Dhiira jechuun dhiirri jechuun dhiirri onnee finiina wanta argiteen hin boottu yoo kasinii galu wanta argiteen hin boottu maaliifuu silaa namni keessa kan keetuu hin beekne silaa siin madaaluyyuu wanti isin jechuu barbaade jechuudha. Aartistii keenya yookiin weellisaa keenya jechuudha asirratti. Kadir Maartuu ni beektanii. Yaa Kadir Maartuu nama baay'ee isaa saba ofiitiif quuqamaa ture akkuma inni isaan baane jechuudha. Garuu mootummaan kun yookiin hin lufaa yookiin naan hin lufuu hin beekamu. Maaliifuu ka beeku yookiin rabbii tokkochatu beeka malee namaa mitiyyuu. Namaa miti waan ta'eef jechuudha. Warroonni duwwaa asirra feesbuuk kana gubbatti yookiin kijibaa alba'aa ooltan waan hin taane wal arrabsaa har'a jechuudha. Yoo Kadir Martuu yoo warra feesbuukii kanarraa jechuun warra feesbuukii kanarraa galata dhabe jechuudha. Uummata Oromoo irraa galata hin dhabu. Isinirraa yoo galata dhabe jechuudha. Innis kaawwas haa ta'u, abaawos, wobos, dhaaba kamiyyuu haa ta'us jechuudha. An garuu idimeen kootii fi umuriin koo naa xiqqeessu malee qaamaan xiqqaadhu idimee kan keetiin xiqqaadhu sammuudhaan garuu guddadhu. Wanti isin xiqqoo isii waan nadhagameef jira. Dhiirri hin boo'u beekama. Dhiirri jechuudha. Dhalammaanuu dhalaan jechuudha dubartii. Dubartiin ka dhiira tartutu jira. Kanaafuu jechuudha. Isin garuu wanta tokko irratti osoo wantummaa jechuun wantuma keessa hubanne asumarratti namuma argitaniif dhaabuma nama tokko daggafuudhaaf yoo nama ka abaarta yookiin ka jibbitan taate kun karaa kanaan kaminuu waliin baasu. Kadir Martuu garuu isinirra galata haa dhabu malee uummata Oromoo irra galata hin dhabu. Dhageettanii yoo ka mataa isin galuu jechuudha. Akkuma Hacaaluun jedhe jechuudha. Alagaan alagumaa maaltu alagaan nuun fira jedhee jedhan. Dhugama jedhe Hacaaluun jechuudha. Alagaan jechuun waliin keessatti dhagama. Akkasuma jechuudha hin beeku garuu dhagaame dhagaamuu baate illee jechuudha garuu yeroo seenantti argatanii. Mootummaa amma irra jiru kun jechuudha. Amma warroonni Ameerikaa teettanii yookiin biyyoota adda addaa irra teettanii waa'ee qabsoo haasoftan jechuudha. Mootummaan garuu namoota biyya jiru ka Itoophiyaa keessa jirutu harka caalmaadhaan yookiin na baay'inaan taramoo warroota biyya alaa yookiin biyyoota adda addaa irra baqatee keessa jiraatutu tara. Mee walitti madaala. Mootummaan amma wayyaanee kun ka Itoophiyaa keessa yookiin uummata Oromoo bulchaa jiru kun jechuudha. Amma fakkeenyaaf isin yookiin naani baajata tokkoon qabdanii uummata baay'eetu yookiin naani hiyyummaa ofiitiin rakkatee jira, kan nyaata hin qabne jira, ka bakka bahee yookiin bakka bahee galuutu hin qabnetu jira, bakka rafuyyuu bakka ciisuyyuu hin qabne jira. Kanaafuu jechuudha kan finna ofii wajjin rakkatetu jira. Kanniin mootummaan wayyaanee kun uduuwwantaa jechuun baajataa itti gadi raabsee yookiin naani duqeetii jedhanii duqeetii wayiin jira. Warroota amma fakkeenyaaf harka qalleeyyiidhaan ni kennama. Harka qalleeyyiidhaan ni kennama. Duqeetiin kun yoo harka qalleeyyii kana ni kenname daa'imman isaaniitu fuulamu bobbokosa. Duqeetii masantu jechuudha. Uummata Oromoo kenna ashannafata. Maaliifuu mangistiin kenna maal nu balleesse? Wanti inni nu balleesse hin jiru. Daa'imman kenna yookiin daa'imman kenna du'a baasee kana nuuf kenne mangistii kana deebanii filatan. Maaliifuu utuma waa tokko hubanne of keessaa albayina. Yookiin yoo baajata qabaattan uummata Oromoo keenya ka biyya keessatti beelaa yookiin dhumataa jiru san yoo humna qabaattan qarqaara. Feesbuukii gubbaa baatanii wal nyaachuu wal arrabsuun faayidaa isiniif hin qabu kamiyyuu. Kun isin hin baasu. Kanuma beekadha garuu an xiqqoodha malee sammuu kootiin xiqqoodhaa miti. Garuu inni beekadha keessan xiinxallaati ilaala. Jechuudha. Amma garuu mircaan dhufuu hin oolu bulu. Tokko har'a fakkaatee jechuudha. Anama fakkeenyaaf har'a Oromoo fakkaadhee yoo ka boru deebi'ee boru Oromoo ka ganu ta'e jechuudha. Mee faayidaa maal isiniif qaba? Yeroo kanaaf na ho'iftan ishiin takkasii ishiin takkasii ishiin ta nama saba ofiitiif quuqamtu takkanaa ta'e akkanaa jettanii garuu karama jechuudha. Karama cadhiftanii karama karaan namni tokko dii jettanii karama namni tokko yoo namni tokko mishaarra argitan karama san fiiguudhaa miti. Duubatti duuba of laallataa yookiin naanii itti yaadaa wanta jetta yookiin wanta hubattan tokko irratti wal deeggaraa malee dhaaban taan irratti wal hin deeggarina. Isin sanuu warroonni humna qabda yookiin sammuu keessaniin xiqqoo isin nama caalta ammootu wantoota babbadaa irratti yoo haasoftan yookiin wal tuffattan Facebook irratti qabsoon jechuudha. Qabsoon duraanuu qalamaan dhufe malee Facebookaanii miti. Qabsoo qalamaan fidan ammootu isin ammootu Facebooka jijjiirtanii oduuf keessaa oofaa jirtan mulumaayyuu jechuudha. Mulumaayyuu of keessaa ooftan, ufuma keessa albaatan. Wanti har'a yoo ka biraa dhagaan, borus ka biraa dhagaan, dhalas, kormas, dullachas, furdas, jaarsas, ka'imas, dargaggos, kaarra hin beeknes boru waan biraa qabatee dhufa. Kun garuu maal nurraa eegama? Yaa ilmaan Oromoo, hin dogongorinaa. Dhaaba tokko kamishaa irratti laalladhaa malee boru ammootu waan isin dhufu kamtu isin bulchaa ani hin beekin. Garuu isin kamtu isin baasaa oduu laallattanii yookiin nama arrabsuu dhabaattanii. Kadir Martu ammootu dhiira, dhiira onnee finiinaati, dhiira dhiirarraa dhalate jechuudha. Dhageettanii, akka nama garii gadhee yookiin bukkeen asirra dhaabattee nama arrabsitu kanaa mitiyyuu. Uduutti yaadaatiin dubbattanii. Dhiira jechuun bari hojiidhaan agarsiisa malee jechuudha. Dhiira jechuun hojiidhaan agarsiisa malee akka namaa ammootu asiif achi deddeeme yookiin commentii jalatti, commentiinis Facebookiin bara badda jaran gizee yookiin iraftiitiif itti xaqqamanna malee arraba keessa yookiin commentii keessaan laaluufi miti. Waan barbaada of keessaa albaa ooltaniifis jechuudha. Wanti takkas ka abbaa tokkorraa fiddan takka illeen agarreeyyoon. Kanaafuu baay'ee galatooma isin jedhaan, gara kiyyaan fixadheeraa. Wanti na aarsitellee tanuma. Ayyoomiyyuu Kadir Maartuu, I love you. Inni waan barbaades, dhaaba kan barbaades kamiyyuu haa ta'u, Kadir Maartuu nama Oromoodhaaf quuqame malee nama waan biraatiif miti. Kadir Maartuu maaliif akka isin bochiftan garuu hin beeku. Innillee jechuudha, kan innillee ani beekin garuu mataan isaanis haa dhukkubu. Jechoota keessan keessa akka laale innillee ani hin beekin. An dhugaa Rabbi garuu jechoota keessaniif bakka hin kennu, bakka hin qabu an karaa kiyyaan. Garuu su waan barbaaddanis jira, wanti natti maxxanu tokko illee hin jiru. Wanta abbaan qabu waan taateef, haadha Oromoofis bakka buutanis Rabbitu beekaa jechuudha, kamtu akka mo'atu, kamtu akka mo'an. Kanaafuu oduu an shaane maalii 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 oduu olii gad ooften kennin, shanee shanee maalii maalii jettanii yookiin abaa oduu dhaaba tokko irra dhaabattanii waliigaltee qabattanii very nice ture, akkana isiniif ture. Garuu an gizema hundaa ni taphadha, garuu waa'ee qabsoo kanneen yookiin waa'ee siyaasaa haasa'u jedheetiin ture. Garuu haalli keessan baay'ee baay'ee isaa nama jibbisiisa. Dhugaa Rabbii, ka kun haasa'u jechuun memory mataa keessanii jechuudha. Ka kanallee amma fakkeenyaaf yoo dhaqee ka bira kanas ilaalee caqas kanas ilaale attamta overii nama dhufa. Kanaafuu mootummaa Wayyaanee gizam takkatti uummata Oromootiif baajata yoo gadi kenne, chance finish, alaqe. Kanaafuu usuu asuma teettanii Facebook irratti oduu oofina. Ameerikaa jiraattaniif, biyya barbaadanis jiraattanii, teessanii ofumaa ofii wacina. Rakkataa biyya keessa rakkateeru isa usuu gargaartanii baay'ee isin gammachiisa yookiin baay'ee isaantu isan fayyada malee irra caalma harki caalmaan garuu biyya keessa jira malee biyya alaa keessa hin jiru. Osoo itti yaaddanii, itti yaadaa dudubbattanii garuu baay'ee dasina jedha. An garuu galatoomaa, waa hundaafuu waan na dhageettaniifis baay'ee galatoomaa isin jedha. Caamsaa si dhufnu biraa. Bitanii dhaan nu fixanii, maaloo maaloo, guddannaan gana albeedhaa isin fixan dhageessanii har'a ufuma wajjina. Galatooma.